الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. مدرسة الصيام، كتاب من برنوتا رمضان، كتاب سن laalaa jirra. Waan soomana wajji wal qabatu keessaa'u, waan soomana tolchullee ta'ee, waan soomana balleessullee ta'ee, waan soomana hin balleessinellee ta'ee, hamma tokko wajji laalaa turree jirra. Keessaa'u waan guyyaa keessa argame ta soomana wajji dhiiroo wal faallessiti moo akkam, yoo soomana ni fursiifti moo akkam, waan nama jechisiisu, waan adda addaa keessaa'u baay'inaan waan wal'aansa wajji wal qabate, akkaataan nama dhukkubsate itti wal'aanuu wajji waan wal qabatu laalaa turre. Waa 15 lakkoonee dabarre. Waa 15n kana keessaa waa hedduutu jira. Waan yoo akka nama ajaa'ibsiisu, namoonni hedduun waan kanarra mul'achuu dhabuunsaa ka shakkamu jechuudha. Waan amalaa fi ati haasawaa jirru kana namni hammi tokko irra mul'atuu dhabuutu malate. Lawan wanni kun waan haarawaa waan ta'eef, waan baay'inaan kitaaba dur keessa illee hin jirre waan ta'eef, ammoo isii waan soomana wajjillee wal faallessitullee takkaawuu wal hin faallessinillee haa ta'u, namni hedduun irra mul'achuu dhabuutu mala, namni hammi tokko jechuudha. Waan lakkaawaa turre san irraa ta 16ffaa ta'arraa yoo Rabbi fedhe irraa eegaluu deemnu, waan soomana fursiisu ta zamana kanaa jechuudha. Al-mufaxxiraatul mucaasiraa jedhaniini. Taatee yoo waan argame tokko akkasitti kaayan, waan argame tokko, waan dur hin jirree jechuullee ni mala, yoo waanuma argame tokko, waan guyyaa keessa argame tokko jechuudha. Ta 16ffaa maali? Alhuqanu sharjiyya. Dhukkubni bakka qaanyii nama qabe qaanyii fixatee jedha. Dhukkubni bakka qaanfatan hoggaa si qabe saalfata fixate himuu qabda, dhukkubni bakka si qabe. Ogaraami. Marfee yoo maal jedhaniin, dawaa qaama namaa kana gama jalaatiin nama godhan. Dawaa akkanaa jira. Nu haala guma jabeessi ati. Kana ogaraami. Ati nu haala guun si afaaniin bu'in duuba. Baabaa, nu haala guun si afaaniin bu'in. Dawaa jalaan nama naqan jechuudha. Wanni soomana balleessu waan seene jennuti hedduu baay'inaan waanuma gama gubbaa kanaa gad seenu beeyna. Kana wakaraami waan jalaa ol seenu takkaan agarrellee ganallee si haa lagu. Ammoo wal'aansaa jira, qochimaa namaa, mar'imaan namaa dhiquudhaaf. Kuni doktoran ammaa qofaami. Kabiirris dur ni dalaga. Kabiirri jajjabaan ni dhiqa garaa namaa duuba. Dawaa laakiin eessaan itti naqan? Gama jalaatiin itti naqan. Gama jalaa kanuma beeytam yoo kiyya wayii hiika barbaachisaa hoo? Hiikaan barbaachisu. Namni ree bakka afurii shan hin qabu. Qaawni namaa bakka meeqan jira qaama namarra? Hangi hurree waa qaraatii guddoo akkasitti ni ajamsanatti hin fakkaatu. والحقنة الشرجية jechuun tun maali? هي ما يعطى للمريض في الدبر. Waan namticha dhukkubsatu gama jalaa kanaan dawaa itti godhantu akkana jaama. وهي نوع معالجة وغسيل للأمعاء. Isiin maali wanni tun? Bifa wal'aansaati, ammallee macaroo namaatii fi mar'imaan kanaa fi yoo qochimaa namaa kana lolla'uu yoo dhiquu jechuudha. Bishaan achiin naqan, dawaa garii kiimikaala wayiitis dawaatti godhan, lolla'anii bishaan san irraa baasan. Waan garaan nama goggoge faa, nama garaan kun zaabarra jabaate faa, hedduu gartee. Yoggaa haajaadhaaf gad ba'u haajaan isaa akka barbaachisutti irraa hin baane faa nama garaan kun goggogee akkasitti kabiirillee numa dhiqa kana kabiiris jajjabaan kabiir qaceellotti muuxannoo qabu ni hojjeta. Mas'alaan tun waa haarawalleemi isiin durillee numa jirti akka waan birootiimi laakiin zamana kana bifa wal'aansaa hedduu qabattee muuxannoon takka takka illeen itti dhuftee qacellotti as baatee mul'atte jechuudha. وقد اختلف فيها أهل العلم قديما وحديثا warri hayyoonni beekumsaa durii fi har'atti illee waan kana keessa wal dhabantu bishaanii fi dawaa fi wanni jalaan nama naqamu kun hurree bar garaan hambifne wayi garaa dhaquu qofaa mi bar garaa ni laaqee yoo jedhan ni malaa bar kun akka kanaami akka waan dhiyoo haasoynuutu mi beeku kun kun akkuma gaarii garaa namaa seene beeku wanni kuni jecha lamatti irra wali dhabani soomana furti moo furtu waan jiru. فمن أهل العلم من قال إنها تفطر warra hayyoota beekumsarraa keessaa hayyoota fuqahaa islaamaa hayyooti islaamaa biyyi biroo carraan isiin qabdu namtichuma doktooraa kanaatu moggaa takkaan caalima kanuma kanaafi wanni carraan nuti hin qabne ta gandi qabu ni beeyta babaa kiyya namtichuma silaa doktooraa si waa wallaanu kana gamanaan caalima namtichi kun duuba carraa akkanaa qaba namni waan kana yoggaa waliif fide namni ilmi bareeddu as baasuu danda'a. Soomana tun ni fursiiftii jaan maaliif wanni tun waan keessa namaa seenu egaa ilaa garaa namaa waan deemu kuni soomana fursiisaa akkuma amma duraa'uu dabarsinee keessa namaa hoggaa jennu qochimaa fi mar'imaanii fi waan kana hunda waan qabatuuf wanni kun waan achi ilaa achii gahu qaamni namaa waa hedduu keessaa xuuxa bishaani wanni kun bishaanii fi dawaa makateeti wanni kuni soomana ni balleessaa je warri ilmii gariin ammoo aboo wanni kun soomana maal hin balleessuu waa takka waan nama nyaata garaan namaa beetaamiina nyaata tokkorraa fudhatuumi waan ilma namaa qaama fayyadu hin qabdu dawaadha dawaan kun immoo garaa namaa qulqulleessuu fi kana kanaaf waan tahe nyaatan jaamu dhugaatiin jaamu wanni kun soomana namaa waan tuquu jee yaadaga yaada moroman masalaan ijtihaada yoggaa taate akkanuma waan daliilli muree lafan kaayin yaadni namaa qixa tokko dhufuu hin danda'u waan daliilli immoo muree lafa kaaye irra wal dhabuunis hin ta'u warri amma wanni kun namaan fursiisu ji'u kun sheekul islaam ibnu teemiyaa fi isa warra isa fakkaatu akkana jee jecha kana keessa jecha lamaan amma faallaa walii kana tokko soomanni ni furama jee kan furamu jee kana osoo kamturra caalaa hin dubbanne odoo sanitti hin seenne dura bakka kana waan hin bayaansuu fedhuu qabaa je abbaa kitaabaa kanaa jaa بأن الأطباء يقولون wanni qaceelluu beekuu qabdu doktoran akki ja'an qaawni gama jalaa kun متصل بما يسمى بالمستقيم مستقيم waan ja'an tokko tuubboo takka wajjin tuubboo مستقيم ja'an ta garaa namaa keessa jirtu wajjin wal qabata ilaa gaditti tuubboo tanaa gad dhufa ثم بعد ذلك qooloon takkaa'u mar'imaan furda silaa ja'an sanii wajji wal qabata idan yoggaa bishaan waan kana jalaan namticha naqan ilaa asiin dhufa wanni kun bakka amma jennu tana bakki tun bakkuma nyaanni dhufu isiin kanuma kanaami wannuma asiin seenes bakkuma dhufutu akkas jedhanii والحقنة تكون في هذه المنطقة أستاتي والأطباء يقولون إن امتصاص الغذاء يحصل qaamni namaa ka nyaata waan nyaadhamuu fi waan dhugamu cunfee waan fudhatu irraa fudhatu bakka kanaatti duuba akkana jedhaniin idan gaafa kana wanni amma namticha godhame koon wanni amma namticha gama jalaatiin itti naqame koon dawaa fi bishaan waan akka adda addaa waan waa qulqulleessu uf keessaa qaba. Maaltu irra caalaree gaafa akkan laalle wanni kun bakkuma nyaanni asii nyaatan dhaqu dhaqe Jechi ulamaa'ii lamaan jara lamaan faallaa walii ta'e sanirraa karra caalu wanni kun soomana ni fursiisa jechuudha. Ma walii galee dawaan jalaan garaa namaa dhiquuf nama naqan kun soomana ni fursiisa. هو الأظهر والأرجح، وقد اختار الشيخ محمد بن صالح والشيخ أحمد خليل في هذه المسألة، والنئسان فلتان ونخن صومنا نبل ليس جدود مالي واني نمقل أنكم بشاني في دواء الدادات في وانك سوق الدافي وانك سكراتي في وانا الدادا وفي كيسا قبدي ونخني صومنا نبل ليستيا odoo sanillee qabaatu baatee bishaan qofallee taate soomana ni balleessitiya. Iza nama gabaabdutti dawaan dawaa ta'us dawaa of keessaa qabaatus qabaatuu baatus bishaan qofa garaa namaa dhiquuf bishaan qofallee osoo jalaan nama naqanii soomanni suni ni badaa jechuudha. Namti keessan irratti wanni jiru soomana guyyaa sanii kafaluu qaba jechuudha. النازلة السابعة عشرة خلة تربفة تاتي خلة تربفة التحاميل الشرجية دوالي أما خل خريف خن ديك إنسامي دوالي قام جلا خنان قاوة قدي خنان نمقود أنجتو جولتي تكوفا دوا قافا قري جلا خنان تولكاني بر كانوا وكرامي إن أقرأ جولي فاكس قداني سنجرابي ijoollee qofaa mi guddaan isin jira nu haalaguu qofa jabeessi ati tu karoo karaa awwadin si dhaabu nu haalaguun si afaaniin bu'in malee numa jira wanni hayaata dhiqaansaa dubbanne dawaan jala kanaan nama kaayayyoo soomana ni balleessa moo hin balleessu yeroo garii gama jalaa kanaan dawaan nama godhan akka waan dawaa itti irratti maxxansanii faa nama bawaasiira qabu faa bawaasiira dhukkuba taa naannawa namni gartee gadi hin bahu kana nama qabu bawaasiira jedhaniin kanuma kanaami maal jedhaniin afaan amaaratti san beeytan fakkaate kintaaroot waan jedhin jiru amma isinii galee laal namni ni dubbate amma kana huddufoor jedhaniin afaan oromootti rabbumaan nu baasun sodaatiin baabaa kanuma kanaami badala zigaaltee waan san maqaa sii wallaaltu maqaan sii huddufoor jedhaniin ittiin kafaltu akhiisha si teessu kintaaroot yaan ooliin afaan namaa suni kanuma kanaaf amma sii galee wanni dawaa kana fa'aa jecha wanni kuree bakki inni nama qabus naannawa san waan ta'eef dawaa kana gama jalaatiin itti kaayan yeroo garii oowwa qaama namaa oowwa qaama namaa isaa barra oowwi yoggaa ol ka'e oowwa san hir'isuudhaaf dawaa san jala saniin itti godhan dawaan kun beekamaadha. وهذا أيضا محل خلاف بين أهل العلم تونس والأبو ما جدو جرا جيتي تقوتي مرامني سوما نفرسيفتي مو فرسيفتي جيتو خيستي تونس وانو مكاسي قبت ما لسببان باعتبار أنها تصل إلى الجوف ما لف واللبين ده ونخون قرانا ما أولجيسي كانوا كلام برواني أكين تيسو ونو خان قامنا ما أولفودا وني أول سنتي وبالتالي دوبا خطئان يحصل بها التفطير صومن نما بليستو أرجما مالف وان قرانا ما جيس في وان قرانا ما أقول لك أبديب صومنا نما دي بليستي مو هم بليستو أكما ريفو ساني ريفو خانوا بشان اتنك جلادني كان سنو قرين نما صومنا بليسو بجيبي كرو كلامي الرجال لما صومنا سني بدا جنبي تونس خلاف نخون خلاف مؤكسيد namni dawaan jalaan nama dhiqan sun soomana balleessu jee tun dhiis tun inuu khafiifa isa biratti du turree bishaan guddaa akkasiis hin qabdu dawuma akka kiniina dawaa lolooyaa wayi jala kanaan nama ol kaayan tu tuni akka isaanitti ni unfursiiftu jedhaniin وعلى كلام الشيخ محمد بن عثيمين شيخ عثيمين رحمه الله أكإني جئت اللي أن هذه أيضا لا يحصل بها الفطر ونتن صومنا بلستو جئني اللي انتو شيخ مقرب وداخن آخر من شيخ بن سعودي جباتر ابن باز التاني شيخ جباتر شيخ نور رب رحمة إسحاق قولوا صومنا وان بلستو جي ومجمع الفقه الإسلامي جدو قال لي فقه إسلاما ورتو فقه إسلاما تبي جدا سون وانت يوغاد إيسيتي لالتي akka dhiyoo tana waa hedduu murtii kennan sanitti murtiin kennine isii guyyaa birootiif kaayatan jaan kanuma karaami wanni tun xiqqoo mata jabaatti namni irra wal dhabaadha yeroo biroo laalla jedhanii akkuma kaayamteen hafte Ibnu Useymiin faan ammoo wanni tun waan hagas maraatii mitii jaan. وبالتأكيد أن مثل هذه التحاميل لا توضع في بدن المريض ونتم بلاشتي مخا خيام وقما وانت نقام نما سن كيسا خيانو واني خياميف قامنين خوان كان طوطي كان بوكرامي وان دواء إساته إرا فرأة جيتشو دف خيام تمالي بلاشي دقادامي واني تسبيدامي كان بوكرامي وان بكيد أمو واني دو وان بكيد أمو خنا قامني وان إساف برباچسو إرا طوطي dawaa godhata ni fixaawu yoo yeroo garii duuba namtichi suni faayidaa arguu hin danda'u yoo qaamni isaa waan san xuuxee fudhatee san booda akkasii hidda isaa keessan faayidaa isaa kennite malee qaamni namaa ni xuuxa beekamaadha ammoo waan nyaatanillee miti dhuga waan dhuganillee miti bakka nyaataa dhugaatillee hin buutu suni beekamaadha ammoo qaama namaa seenti hiddi namaa ni xuuxa irraa fudhata نما أرقم ونسون إيغا نمتي ما خمتي ديمتي واو فمثل هذه التحاميل توني إن شاء الله يا ربي فدي صومني إسيدان هم فرموج جانين جان مالف أكتريف وجي فالا وان تاتف وان خفيفة وي وان تاتف دواء داسي هدومات وان توت الراتوت أمالي وان برو وان أكسي قد rakkoo fidu waan hin qabneef akka marfee dhihanaaf yoo nyaataaf bakka nyaataa buutu bakka dhugaatii buutullee waan hin taaneef wanni achirraa argamu sun immoo wama xiqqoo takka tanuma waggaa afaan lulluuqatan eegaa afaan lulluuqatanii afaan namaa keessatti waa hancufaa wajji hafu san waan akkasii waan taateef wanni kun waan ol deemee mar'imaanii fi qochimaa namallee dhaqqabu waan hin ta'iniif hukmii nyaataa dhugaatillee hin qabdu فالذي يظهر والله تعالى أعلم رب ما بيخا واني وان كان ملأتو أنه لا يحصل بها الفطر تني صومنا انديتو جاني الله أعلم خبيك ربي ربي خيني سبحانه وتعالى تني صومنا نما انديتو جانين دوان جلان نمتي ألقايا كون صومنا بلي سجدتي أما خخاي أبان كدو النازلة 18 تخل سديت تفا تاتي قلت أجائبات المنذار الشرجي مال جانيني أما درا كلا اللي دبري منذار وميشا قرانا ما تلالا أفانين قرانا ما أفانين نقني قرانا ما اتلالا ميشا كسيتا أما دبني دبري سون سوني خناق أمتو أفانيني جن كلام كلامي سون أفانيني ميشان سون ميشو مكسي أماس وا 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 قرأتشو دف قرانا ما خيس يو وا فوتو خاصو دف يو وا إيقو دف يو بكسني وا نامونا ويفو دني قرأتشو دف لالو دف وان qaama jala namaa kanaan qaama namaa garaa keessa seensisan akkuma reefuu dawaa fi hogga dhiqanii san wanni kun hoggaa haajaa isaa achii fixate ni baasan kana takka waan fuudhuu barbaadan fuudhan takka waan footoo sii kaasuu barbaadan footoo kaasan yoo waan qulqulleessuu barbaadan qulqulleessan meeshaan tun ni deebiti duuba akkuma taa afaan hin naqanii san tuni hoo akkamii wanni kuni soomana ni balleessa. تافانين سنسن سمال جن مي إن شاء الله مي نما تكو ربي سن كيسا وفقوني ملا ميشا أفانين غرانا ما سنسي سني وهي لا لنسان سومنا بلسي ينو بلسي مال جت مال جت بي بلسدو بلسدو لوغان جماني ني أسمو أيه. Hin balleessu haa jennu. Ammoo bifa takkatti balleessi jenne sharxiin sun isinillee mi namni birollee numa irraanfata. Waan san yoo waan akka waan mucucaataa wayii akka wanni sun garaa namaa as keessa qaceelloo gad deemu waa itti diban kana wakalaami waan akka dhadhaatti diban yoo waan waan maaddaa wayii gartee ta mucucaattu itti diban kana wakalaami yoo waan akka soogiddaa fi waan qaam qulqulleessu karaa isiin deemtu san qulqulleessu akka suuraan qaceellotti kaatuuf waan akkasii yoo itti dibanii sanii wajji ka seensan taate maal jenna ni balleessa soomanaa yoo immoo sibiiluma qulqullii seensisanii waan laalan laalanii ka deebisanii baasan taate hin balleessu jenna. Amma reefu ni sodaattan moo isiniif hin galin? Akkas jenneeni duba. Gaafuma sanuu gaafuma warra dursan gaafa mazhaba Shaafi'ii Abu Haniifaa lafa kaayan san mazhaba fiqii Islaamaa. Warri Hanafiyyaa maal jee jedhan gaafuma sanuu? Namni yaadatu ni jira amma? Waan hin dhiyoo sana jee. Gaafuma sanuu maal jee jarri sun meeshaan achi seensisan sun yoo ka garaa keessatti haftu taate maal jeen soomana balleessiti. Yoo garatti hafuu baatee ka baasan taate soomanaan tuyxu jee warrumti dur sunuu jaarraa meeqa dura. Deemtee wanni tun amma akkam taate waanuma seensisanii wahiin laalanii baasan taate waan dur warri mazhaba Abuu Haniifaa Rabbi rahmata isaanii haa godhu warri fiqii islaamaa sun lafa kaaye jechuudha. Haasawni amma waan kanarratti haasoynu haasawuma ta afaanin seensisanii sanii wajji tokko jechuudha. Kanuma kanaame garaagarummaa biroo hin qabdu jechuudha. إن المنذار الذي يعطى في المريء Ka amma afaaniin karaa laagaatiin seensisan kunilleen gama garaadhaa ni gaya. Laa budda an yadukha ma'ahu maa yaqrubu min mi'atay millimeter. Xiqqaattullee waan akka dhangala'aa millimeetirii 200 waan gahu soogi milhi xa'aam waa'ee soogiddaa fi kana kana wajji godhamaa wama afaanin naqan sanuu yeroo garii gaafa sani kani fura jenne. Maaliif waan waan karaa kana qulqulleessu li'izaalati al-at'ima nyaata faa uf duraa qulqulleessuudhaaf wa nahwi dhaalik akka qajeelotuuf suuraan bakka sanii bareedduuf san booda summa yashabu juz'un min haadha al-mahluuli hammi tokko irraa ni baha ammoo kun ni hafa Gaafa kana shakkii hin qabu soomana ni balleessa wanni kun. Ka asiin seene ta'es ka jalaan seene ta'es waan akka soogiddaati fi waan mucucaachisu fi waan akka zeeta waanuma waan kana qaamni irraa xuuxu yoo keessa godhan soomana balleessaa akkuma amma dura jenne saniiya. Hogga waa gama isaa itti dabalaman soomana balleessaa jenne. Kanarra hoggaa dhaabbanne falminzaaru sharjii meeshaan wal'aansaa ta jalaan qaama namaa seensisan tun akkuma ka afaanin seensani sani hukmiinsaati. Yoggaa garaa namaa ga'ee mar'imaam gurguddaa bira ga'ee bakka san ga'ee waan gartee dhangala'aa deemuu san achi dhangalaasee waan barbaachisu bakka sanii godhe wanni sun waan qaamni namaa itti fayyadu ta'eef soomana ni balleessiti. Yoo waa takka itti godhuu baatanii meeshuma qofa jala kanaan seensisanii garaa namaa keessa waan footoo kaasuu barbaadan ta'us waan laaluu barbaachisu ta'us laalanii meeshaan san deebisan soomanni humaan baduu jaantu. Sibiiluma wanni yoo maashinuma xixiqqaa tokko kanuma kanaami maashina waa suuraa godhuu yoo waa naannawa san mul'isu waan ta'eef waan tokko qaama namalleef humaan finde waan qaamni irraa fayyadatulleen waan hin jirreef wanni kun maali ba wanni kee kun kuni soomanan tuquu janiin insha Allah yoo waatti godhan waatti diban Kan kalaame sababaa waan itti dibanii saniif soomana namaa balleessa. Yoo humaatti godhuu baatan ammoo soomana hin balleessu jedhaniin. Annaazilatu taasi'ata ashara ta 19ffaa maa yadkhulu cabra majra albowli waan qaawa fincaanii kanaan namatti seensan jechuudha. Wal'aansuma hundi isii wal'aansa wajji wal qabatti. Nu halaguun ammoo oggota akka afaan isii bu'uun qabdu. Qaawa fincaanitiin namatti seensisan. وهذا له عدد من الأنواع kuni bifa hedduu qaba waan beekama ammas wallaansatti waan mana dalagamaa jiru duuba wanni kun yoo Ramadaana keessa dhufe akkamiidha amma dubbiin ahyaanan yeroo garii qaawuma fincaanii kanaan waan meeshaa waa maraan maru san seensisan akkuma reefu jenne sanitti waanuma asiin garaa namaa seensan san yoo jalaan seensan san qaawa fincaanitiinis waanuma san seensan akkuma ammaas wal'aansa dubartii hogga dubbannu qaama saala siitiin meeshaa wal'aansaa akkuma seensisan san yeroo garii immoo hoggaa qaawa fincaanitiin waan kana seensisan lighasiilil mathaana bakka fincaanii tana dhiquudhaaf bakka fincaan qabattee teessuun tana qulqulleessuudhaaf yoo yeroo garii dawaalee garii bakka sani godhuudhaaf waan adda addaatii fi itti fayyadatan waan kana wal'aansuma deemaa jiru ha godhamaa jiru jechuudha. Suuraa bakka sanii waa kaasus tahee wama fedhe haa ta'u dhiira ta'us dubartii ta'us ammas wanni kun dhiira ta'us dubartii ta'us wal'aansi kun akkasumatti taasifamaa jira. Kunis mahallu khilaafin bayna ahli ilmi qadiimaa durillee ulamaa'iin waan kana irra wal dhabaa turan. Dhiyoo tana akkuma tapha sii tuqeen ture yeroo istabraa jedhanii fincaan ofirraa goggoysan dur kanoo kanaame dhagaafaa yoo gaalii daankaa gaalii jajjabduu faa namni istabraa godhan gaalii san dankaa san waan jabaa saniin istabraa yoo gootan manguddoon dur akkas nuun jetti biyyee xixiqqoon takka qaawa fincaanii keessa seenuun mala soomanaa isinirraa badaa nuun jaantu akkasi guddanne waan si ajaa'ibsiisurraa waan saniin istabraan goonutu kanuma kanaafi shuf wayii jira jechuudha bakka naannawa kana wayii jira jechuudha kanuma kanaafi meeshaan amma asiin qaawa kana ol seensisanii wal'aanan tun gaafa manguddoo hin jirtutu dachii rabbii nagaya baabaa kiyya dhukkubumni naannawa san nama naannawuu hin jiru dhukkubni naannawa amma gaa zamana durillee ulamaa'ii waan kana yogga laalan irra wal dhabanii turan. فأهل العلم ذكروا بعد التصورات نما فكيسوا راجيت واغري دبتني مالجان لو أن الإنسان أدخل في إحليله ماء وصونا متوكو قاوة قام سالا ساخيسا بشان يوانا كددا يوانا كزيتا قاوة خننك namtichi kun soomana ni furamoo hin furuu ja'aniit gaafuma dursan ulamaa'iin irra haasawaa turan tun wama kitaabnis qabu ammaawutu kanuma kanaami soomanni ni badamoo hin badu ja'aniin gaafuma san ulamaa'iin waan kanarra wal dhaban maaltu wal dhaba fide wal dhaba wanni darajaa duratti fide qaawni fincaanii kun garaa namaatiin walitti ni bayamoo hin bayu isin ifadha tuubboon qaama fincaanii tun garaa wajji waliin ni dhaabbatti bakka nyaanni dhaqu hoggaa liqimsinu bishaan liqimsinu dhaqu tana bakka tana tuubboon fincaanii tun walitti hidhaa ni qabdi garaa namaa wajji namni wanni nama maraammaranii fi wanni qaama namaa ciran hin jiru zabana durii namni waan kana beekuu hin danda'u kanuma kanaame kanarra dhaabbatanii yoo qaawni kun ka garaa wajji achii waliin bahu taate soomanni ni furama yoo akkas hin taane soomanni hin furamu dirqaman waan kana jechuudhaaf dirqamantu amma sii galee yanfudu alladhi aaya gara garaadhaaya faman ra'a namni yaade qaawni fincaanii kun garaa wajji walitti baa namni jee'u yaade soomanni ni furamaa jee namni immoo lakkii boo kodeessan garaa wal qabata kunis uumuma rabbii ta kophaati tunis madduma kophaati tun maddi tun garaa namaa wajjin qabattu namni je'e immoo soomanni hin furamuu jeetu amma gaa wa ilmu tashriih beekumsi ammaa ka qaama namaa ciruudhaa kun kun kanaami qaama namaa gingilchee bar beekumsi kun wayaan bisee qalee qalee laalee bar qaama namaa akka qalee fixee baabaa kiyya beeytaami akka akkas ta'e Ijoolleen doktorummaa qaraana jettee naqamte bar yeroo dura janaazaa ciran itti as baasan hagaggabee kutee achumaan bahee jira barbaaba. Janaazuma namaa kana fidanii kana cirtee akka itti barattu akka xismidaalitti adda guurtee akkana kanaaf ilmu tashriih jedhaniin. Ilmu tashriih kun hoggaa dhufe ta qaama namaa sharaasharuu jechuudha ma'anaan biroo jiru tashriih jechuun wayi faaruu seete faaruun sein ta qaama namaa sharaasharuu jechuudha addaani akkanuma kanaaf nu haalaguun irraanfatin. Musaafirri faan yoo du'e janaazan isaa amma bar biyya tee jirta babaa yoo duute janaazan tee nagaan baatee si awwaalamti bar. Dabuub afrukuma tana haakimatti namni du'e janaazan sun qulqulli baha jettee yoo eeyde mataan kun fayyaas hin qabu. Nama dhukkubni yarsee hizaabarra yarate yoo ta'e malee keessaawuu ka makiina dhoyte fi ka adagaan xiqqa xiqqaan irra bahe kun litooriidha. Kataban kana haakima yoggaa fidan litoorii argate haakimni. Chaansi dafanii onnee fi tiruu fi waan garaa jiru fudhatanii ichi kaayatanii haldhoo walii hodhanii gasii deebisan. Laaluu qofaami. Hunoo Daboo Afrikaa tana eenyu mucaan dhiyoo Daboo Afrikaan dhufe naan jee tokko siimii moo haala kijibaa irraa gaafa geessa jedhan. Ani immoo asuma taa'ee akkanumatti Johannesburg dachiisan keessa deemeetiin 2007 8 2016 biyya san jalaa gubbatti keessa deemee oduu tana qaba akkanuma manaa nama haasa'uumi akkanuma kanaami gurra si calawu akkasi jechuudha. Namni akkana ta'e kun hundi ijoollee teenya ammas duuba. Namni akkana ta'e kun wayi nama gurraacha birootii bar ijoollee teenya bar. Asiis numa jirti asiis ho'i dhabamtii. Haa jettan. Asillee numa jira xiqqishoo haga ta'e illee ta'uu xiqqishoo xiqqishoo. Kanas numan beekaa miti asii tanas. Sun bar mustahiilii bar. Sun bar namumti janaazaan fayyaan mana sanii gabba'uu moo? Yoo akkas yaadde atuu qaroo qaraa biyyuma faranjii tanaa warra wayyaa tuni aga ta'ellee ta'u xiqqoo hayyama si gaafatti waan ta'e takka takka xiqqisho. Ilmu tashrii jechuun maal jechuun maanaan rabbumaan nu baasaa taqaa namaa qaama namaa sharaasharuu jechuu kasii gartee yusbitu maal fide moo jarri kun maasha Allah maal fida waan dur ulamaa'iin afaan wallaale san anna masaalika albowli leysat manfazan ila alma'ida wanni amma ilmiin tun irra geesse qaawni fincaanii kun mar'imaanii fi qochimaa namaa wajjin walumaa hin qunnamu waa walit dhiyaatatiif amma gaa rakkoo dur ulamaa irra akkasi sun furamte amma tun wanni wal dhabbii fide gaafa san wanni kun garaa mar'imaanii fi garaa namaa wajjin qaawni kun wal qabatamoo wal hin qabatu wanni asiin jala kanaan qaawa fincaanii kanaan seene qochimaa namaa mar'imaan namaa ni dhufti moo hin dhuftu yoo dhufte soomanni ni furama yoo dhufuu baate soomanni hin furamu qaawni nuun jiru jaame amma tun idan amma dubbiin deemtee maal taate ree wanni qaama fincaanitiin naqantuun waan soomana fursisatii miti Li'annuun soomana waan fursiisu ogguma jiru ulamaa'ii waan garaa namaa gahe gubbaa tanaan ta'us jalaan ta'us waan qochimaa fi mar'imaan kana dhufeetu soomana fursa jedhani kuni achuun dhufne bobbaa birooti kun gara biroo bobba'e kana kanaami bobbaan gara biroo bobbaate tun soomanan balleessitu. وهذا هو الذي أفتى به أعداء مجمع الفقه الإسلامي في دورة العاشرة jiddugalli fiqhii islaamallee kana murteesse insha Allah jalaa si haa lagu ammoo soomana balleessu jechuudha. Ta 20ffaadha ni dheeratte wanti tuni gartee ta 20ffaadha maali dheertullee xiqqoo isiin tuni sabriidhaan na wajji deemuun dirqama taatu kanuma kanaame odoo kaba'atu hin dadhabne kaba'atamu dadhabaa jedhan afaan Oromootti. Kanuma kanaame kaba'atuu osoo hin dadhabin ba'atamaan sun dadhabe jedhe. Amma silaa anaa haasa'uutu irra dadhabamoo isinii taa'u? Maa ustan? Anaa haasa'u akkanuma kanaame duba yoo isin na dura dadhabdan amma maal jedhaniin duba kitaabatti maal jedhama amma kun? Kitaaba nama isin qaraa'isaa jiru kanatti yoo isin amma na dura dadhabdan maal jedhamaa isin jedhu hukumii tanatti. Ammoo kitaabni waliin dubbanne. Inshallah Rabbi inshallah isin haa fayyadu. Wallaahi waan bareedaadha. Yeroo teessan waan tokko faayidaa irraa arkanna jettanii yeroo akkanaa namni akka hin teenyetti hin beeka. Anni hin beeka nama nama dalagu. Namni bakka kana amma yeroo kana taa'u kun dhugumatti warra murti guutoo jedhanii, murti guutoo lafoon calanqoo ciifti jedhanii biteenya dur warra ja'amu san irraa hambaa hafte amma kun. Namni waan biroollee dadhabu sa'a fixuudhaaf akkana karaa kanarra olii gad akkana xiqqoo deddeemee akkana jejje'ee akka yeroon tun dhumtu irra filata gariin namaatu. Waa waa'in nama mi'aawa. Isin ammoo bilaashii miqaas teessaniif jechuun inshaallah bakka kanarraa wahiin isin haa galchu inshaallah. Bilaash hin jiru rabbi bira, namni rabbi wajji dalagu bilaashii miti. Hin jiru bilaash. Bilaash hin jiru, kafaltiidha rabbi bira. Rabbiin waa jiru hunda kafaltii irra godhe. Takkaa bilaashiin naa dalagaa yoom jee mee fidaa kitaabumma fedhe keessa. Bilaashiin dalagaa deema kajeemoo. Hin buune kitaabni kana Nabi Muhammad irratti yoo kana dalayde kana harkattaan. Gara waggaraafi harka irratti akkasit dhufee bar eessa jira rabbi bira dalaga bilaash. Ta diin maali? Rabbi nu haalaguun silaa jalaan haftu attabarru'u biddami, dhiiga arjoomuu jechuudha. Rabbi namatti hin fedhini, wanni kunis waan guyyaa keessaa dhufu. Ammoo dhufuu qofaami waan balaansiidhaa biyya wal geessitu. Wanni reefu taasisni sun bar irra xiqqoo irra takkee ta'uu mala. Kuni ree ammaa naa fi ati hojii haasofnu kana amma namni dhiiga kennaa jiru jira. Amma nama dhiigatti haajamu jira ammas. Ee rabbi nu haalaguun ammoo jalaan haftu. Amma dhiigatti haajamu jira. Amma dhiiga kennuu jira ammas. Wanni kun ree waan biyya wal ga'e yeroo garii rabbi namatti hin fedhini ilma namaa tokko fira isaa, ilmoo isaa, jaartii isaa, saahiba inni jaalatu dhiiga fidi jedhanii mana haakimaati. Kana wakaraame. Akka gaddaafaa nama garii dhiigni jarri achii qabu sun yoo fedhe ta'uuf didatu. Kana wakaraame. Gaddaafaa beek. Dhiigni silaa baankii sanii namni achii qabu namticha kanaa wajji waliin galu yoo fedhe. Dirqama gaa dhiiga barbaaduun dirqama ta'a. Lubbuu nama keetiiti, lubbuu firaati. Namni gaa asitti wareegama kafaluudhaaf dirqamatu. Wanni kun deemee guyyaa Ramadaanaa faa keessa dhufu. Soomana fursiisa moo hin fursiisu? Namtichi dhiiga kenne kun soomana fure moo hin furre? Waan juuga. Ni dheeratte illee wanni tun xiqqoo. Sababaan isii dheeressite hatataa itti guddisanii gama gama bubbutanii kunis as butee kunis achi butee ni ta'a kajuus daliila ni ta'a juusan jala guuratee hin ta'u kajuus darsa jala guuratee qabsoon isii waliin dhaabbate. Mee ati gabaabdutti maal ta'e wanni kun? وهذه المسألة أكثر أهل العلم يجعلونها خوب irratti qiyaasan. Khoob, khoobinsa dhiyootana jenne san, khoob qaama namaa khoobu Ramadaana keessa qaama yoo khooban ni furama moo hin furamu waan jiru dhiyootana matarra tuynee bira dabarre san, waan dhiiga qaama namarraa fuudhuudhaa tana khoobinsa kanaa wajjiini walirratti qiyaasan. Agartee ilaalam kanaa wajji walirra qiyaasan. Khoobbaadhaan namni ni furaa. Yoo namni khoobban fure, ka dhiiga irraa fuudhan kunis ni fura. Yoo khooban fursiisuu baate, ka dhiiga irraa fuudhan kunis hin fursiisu. Waan ju'urra dhaabbatanii tattaaffii godhan. Khoobuma sanuu immoo ulamaa'iin islaamaa khoobuma saniyuu gaafuma duruu irra wal dhaban. Sababaan isaa maali? Soomana fursa moo fursiisuu irratti? Daliila bakka kana dhufeetu, hadiisa bakka kana dhufeetu jira. Hadiisa lama kaa faallaa walii. Maali hadiisi sun ka bakka kana dhufe? Nabi alayhi salaatu wassalaam jara tokko ka khoobbachaa jiru argeet afxara alhaajimu wal mahjuumu jeen. Ka khoobuu fi ka khooban illeen waliinuu furee jedhe. Somani lachuutu cabee jedhe. Kunis dhiiga irraa xuuxu jira. Sunis dhiiga qaamarraa ba'e soomanni isaa cabee jedhe. Hadiisa birootti Nabi alayhi salaatu wassalaam Jaafar bin Abi Xaalib ka khoobbatu argee qaala afxara haadhaani jee jaantu. Nama Jaafar jarri kun lachuu furee jeeni. Nabiin alayhi salaatu wassalaam kuniree khoobbanuu ni fursiisa jechuu agarsiisa. Jaaniin. Kana bira dabri amma hadiisa Imaamul Bukaarii keessa sahiiha nabiin keenya hadiisa Ibnu Abbaas odeeyse keessatti ihtajama wa huwa saa'im. Nabiin ufiif ammoo isaa soomana qabu khoobbate. Dubbiin lamaan kun wal afaan dhaabbate moo hin dhaabbanne? Jara khoobbateen soomanni keessan bade jeen. Ufiif ammoo Isaa soomanaa koobbate. Dhugaa qaban ulamaa'iin amma bakka kana wal dhabuudhaaf. Hadiisni lamaan kun wal afaan dhaabbate jechuudha. Tokko jalaa qaqqabuun dirqama ta'a. Falatti baasanii akka tokko kuffifatu. Kanuma karaami akka tokko ra'aanu godhuun dirqama ta'a. Yookaan dubbiin faxee waliin dhaabbate karaa deemuun hin ta'u. Kanuma karaami tokko kuffifachiifne inshaallah. Itti qabsoonni tokko akka kuffisu godhuun dirqama ta'a. Kanuma karaami yookaan akkamii bobbaanee gallatu. Dhaggeeffadhoo dubbii ajaa'ibaa. وقد اختلف أهل العلم في التوفيق بين هذه الأدلة. علماء ما دليل ما كان كم وجدين من جني والدبن. فمن أهل العلم الرا وهم جمهور أهل العلم الحنفية والمالكية والشافعية ما شاء الله هيوت علماء إسلام قدر ورخم مالجان إن حديث أفطر الحاجم والمحجوم جؤخون حكم سات شارمتي حديث نبي كوبتي قناتو شاري كانوا كلامي أشرت أبني كوبان سومنا بلسيتو جنة جان جرو خنتو مالي رغاني شارمي جچودا حديث طبراني أوديس أنس بن مالك الرا نبي صلى الله عليه وسلم خوبتين سدورجيت deebi'ee ruqsaa godhe. Hadiisa Xabraanii kajuu jira waan nuti jenne kana nu gargaara. Inna ruqsata laa takuunu illaa ba'da nahyi. Ruqsaan eega dhorkatii dhufti asirra dhaabbannee deemnaa. Ni shaarame hadiisni suni khobbaan insha Allah soomana balleessituu jee jumhuur kun warra hedduu ulamaa'ota dur warra Shaafi'iyyaa, warra Maalikiyyaa, warra Hanafiyyaa, warra kana Maalikiyyaa illeen keessa jiru ni jira. Maalik Ahmad qofaa keessa hin jirre. Mazhaba sadeen sani mazhaba jajjabaan ulamaa'iin sadeen sun insha Allah hadiisni sun mansuuki khobbaan qaama khoobantuun soomana balleessituu jedhanii qaama namaa xiqqoo akkana xas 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 godhanii dhiiga irraa xuuxan khoobaan irraa baasan. Ammas deemaatuma jira khoobaan sun, namni gariin miliqatti ganda keessa oofatuma jira beek wal'aansaatu xiqqoo laafe malee du Su'uudii tana faagaa Makka tana Shaari Al-Mansuur bismillaahi khoobbumaa ni rifadhee wal horii qalanii jee dhiiguma dachiisan namarraa yaasanii ciisu. Yaa Rabbi nagayaan jalaa na baasi jette xiqqoo malee. Ammoo waan si rifachiisu nama gurraacha malee nama adii khoobu Rabbi nan garsiifne du dubbuma tanaan na dhibe du Naayijeeriyumaa fi waan akii akii takka wanni achi namni tokko namni halloon adii waa khoobu. Nabi alayhi salaatu wassalaam hujii hoosaati hujii hoosa jeen khoobbaadhan waan sanirra dhaabbatee namni lagate jam'aanni gurraacha miskiina gurraacha kanaa khoobaa maalleen isillee sitti haa fuutu Rabbi bakka birootii si haa razzabu. Maaliif laaffifte? Maalleen dhiiga san akkas goggootee argadhu funyaan inni haa ba'u bakka jaansanii duuba. Numa jirti qaceellotti khoobanii bargaa namni hujjaanyu kun warra waan san jaalatuu jira. Warra Aasiyaa kanaa dhufu koon maasha Allah waan san waan akkasi jaalateef ani hin beeku. Salfii bargaa salfii eeggatamu. Sunnaa faa jechuu ka yaadu jira. Nabii keenya koobbatee sunnaadha jechuutti ka fudhatu jira. Akka nama hadiisa dalagee si dhukkubus dhukkubuu baatus sunnaadha. Akkasii walli akkasii laalamana fakkaata bar waa namaami bar irraa rifata. Hayyee, jumhuurul ulamaa maal jedhan? Hadiisni sun shaarame, khoobbaan bakka jirti. Yaa obboleessoo, waan nama ajaa'ibu warri biroo immoo hadiisuma isaanii kana garagalchee kanuma kalaami hadiisni shaarame saniimi keeysan kanaa shaarame kanuma kalaami kanabiin koobbate jiru kanaa shaarame malee ka khoobaa dhoorku sun bakkuma jira. Masii galee wanni dhoorkitu sun bakka jirti, ka ruksaa keeysanii kanaa shaarame malee kanuma kalaami hadiisni dhoorkaadhaa bakka jira. Kaanat fi bidaayati al-amri hin fursiiftu ture, gaafa duraa san hin fursiiftu ture, booda immoo fursiisutti seente khoobbaanii. وهذا قول الحنابلة warri Hanbaliyyaa akkana jeetu. Mazhabni sadeen reefuu sun khoobban hin fursiiftu jee beeku. Imaamu Ahmadii keeysaa hafe, inni khoobban ni fursiifti jee. واختيار شيخ الإسلام ابن تيمية، ابن تيمية لين كان فدات، شيخ محمد بن صالح الأسيمين لين كان فدات انفر واجو خان مسي قال خان الرقد دابة. Amma gaa hoobbanuu kan wal dhabde ta hoobbaa humaatiimi inshaallah nutillee waan haasoyne qabna. Yoo namtichi dhiigarraa fuudhan sun izaa barra halaafee dadhabbii fi laafinni isarra dhufu ta'e, sababaa hoobuu saniitiif soomanni isaanii bada. Yoo immoo wanni sun humaa isa godhuu baate, soomanni isaa humaan ta'u jennee dabarre moo akkam moo ni dagatan? Akkas jenne. Kanaa wajjillee wal qaban. Kanarra dhaabbatanii dhiiga namni amma hoggaa namni dhukkubsate dhiiga kennu kana hoobaa kanarra qiyaasanii irra wal dhaban ulamaayi. Akkuma hoobbirra wal dhaban san. Ammoo inni dabalataan irree waan biroollee ni qaba. Izarree akkuma hoobbii san eega jenne, hoobbiin ni fursiifti warri jee, dhiiga namarraa yoo fuudhan soomani ni furama jee. Hoobaan hin fursiiftu warri jee immoo, dhiiga irraa fuudhuudhaa jecha soomani namaa, dhiiga namaa kennuudhaa jecha soomani namaa hin furamuu jee. فلهذا إن الشيخ محمد بن عثيمين لما كان يرجح أن الحجامة تفطر، رجح أن التبرع يفطر. Sheekh Ibn Usaymiin ummaan kun ka hoobbaan hin fursiiftu jee kun, dhiigni immoo namaa kennan kun ni fursiisaa jeetu. Wanni bakka kanatti qaceellotti laaluu barbaachisu, amma abbaa kitaabaa kanaatu jaa, garaagarummaa hooba fi dhiiga kennuu jidduu jirtu garaagarummaa guddoodha jedhu. Wali qiyaasuu hin ta'u. Dhiigni hoobaadhaan bahu kun waa xiqqishoodha. Dhiigni immoo hoggan namaaf dhiiga kennitu sirraa fuudhan kun cinaa litira kanuma kanaa, yeroo garii litira guutuu nama gariirraa akkas fuudhamatu. Wanni kun dhiiga guddaadha. Shakkii takka malee wanni kuni qaama namarratti dadhabbii fida, laafintii fida, qaama namaa dadhabsata. Izaa bara dadhab dafaa bishaan obaasa yoo glucose itti godhan, ogguma waan san godhan fuudhanuu nama garii takka glucose godhaniif, takka ammoo dafii waa dhugi jedhaniin duuba. Kanuma kanaame. Waa xiqqishoo irraa fudhanii mucaan tokko nu harka halawwatee bara mucaan hammana gaya golaalan silaayi. Gaaf tokko dhiiga kenna jedhanii fi sabiilillaa jedhanii. Mucaan hogga waa xiqqishoo irraa fuudhan akkuma tokko tatte achuma dhaabanii glucose itti kaayanii, Faantaa fi maarroo waa obaasanii nagaan si haa galchu jedhanii. Kanuma kanaaf. Reedhiini qaama namarraa bahu kun waan nama laaffisu. Hoobballee hattaa wanni ulamaa'iin gariin didaa tureef dadhabbiidha qaama namatti fiddi waan je'aniif, xiqqoo inni kuni garaagarummaa qaba. Hatta namni haqqiseewu, haqqisaan hoggatti dhufeewu, dadhabbii qaama isatti waan fiduuf soomanni namticha kanaa je'amee namoonni gariin harkatti lallaataa turan. Ammoo dadhabbii fi laafinni sababaa dhiiga kennuutiif qaama namatti dhufu ulfaataadha. Kana hundarra dhaabbannee dubbiin akka hoobbatti laallesanii miti. Dhiiga kennuun, dhiigni namaaf kennan kun Ramadaana keessa yoo mudate soomana fursiisa jechuudha. Namni waan san kennuuf dirqame soomanni isaa caphee lubbuu isaatuu dhaqqabuu qaba. Misaaliif yoo waan dhudhuine namtichi kun guyyaa zaazuurii dhiiga dila san irraa fuutee ilaa galgalaa haa ta'u yoo namtichi kun fiifuu rakkoo biroo keessa seenuu mala. Kanaami tokko tokko baraarratti tokko kuchiisuun hin ta'u duuba. Ati yoo ufii jiraatte nama gargaarte malee ufii kutanii nama gargaaruu wanni jaan kitaaba irra jiru beeku. Akkana hoogganaabe. Ufii kutanii ufiifuu kuttee maal gargaarta? Teetifuu dhabamte. Ufii dhabamanii waa gargaaruu wanni jedhan jiru. Nama meeqa garre kajaartii dhiiga kennuu dide. Yaa boo, nu haala gujibee wayii fisiijee. Aboo, yoo maallaqaan ta'e bakka fedhelee ta'u numa binna malee je'ee lubbuun asi keessaa galte. Kana kana jaartii dhiiga kennuu sodaate. Miskiina wallaahi. Akkatti namni lubbuu tana fedhu. Aboo, waan fedhellee ta'u wal booda hafuu wayyaa, wajjin kuturra wajji dabruurra je'ee bar alaa dhalee lubbuun asi keessaa galte. Mee atillee rabbumaan si beekaa, nu haala gujibee. Nu haala gujibee. Kanaafuu dhiiga kennuun kun inshaallah akka hoobinsaa walitti oofuun gaariimi. Dhiigni kuni ulfaataadha irraa cinaa litiraatii fi litira tokko dhiiga kennuu jechuun dadhabbii guddaa qaama nama fida. Kanaan soomanni ni badan ja'a isinitti gabaa jee. Kanuma kanaami. Hoobbiin ammoo akkuma reefu jenne san. Hoobbiin inshaallah waan xiqqishoodha dhiigni isiin baaftulleeni, yoo namticha irra dadhabbii fi laafina Namticha san laaffiftu irratti hin fidin, koobbanumaan qabdu insha Allah. Laa ba'asa bihi. Hadiisni amma reefu akkasi jarri jirma jala guurate sunilleen hadiisa akkasitti humni isaa jajjabduudha. Ka hadiisa nabiin koobbate jiru kanaa wajjin wal qabuu danda'uumi hadiisan sun matummaan isaatu. San keessa gad seennee hedduu yeroo itti wanni godhuun feene akkas jennaan. Maali ta biroo ammas ta kanaa wajji wal qabattu? Ta 21ffaadha, dhiiga maraammaruu jecha namarraa fuudhan kana. Amma gaa kun amma namni hundi yoo dhukkubsate gad deemee mana haakimatti dhiiga xiqqoo irraa fuudhanii ilaalan dhiiga. Kanuma kanaame dhiiga guddaa namaa kennu sun osoo hin ta'in ha wal'aansaaf jecha yoo asirra yoo asirra nama fuudhan kana. Kuni hoo maali? Ree garaagarummaan dhiiga kennan sanii fi kun adda adda. Sun dhiiga guddaadha kennamaa, kun immoo dhiiga xiqqaadha. Kanarra dhaabbatanii wanni kun maal jedhaniin, dhiigni amma gartee wal'aansaa jecha qaamarraa nama fuudhan kun kuni soomana isaan hin furamuu jedhaniin. Maal soomana fursa kun waan xiqqishoodha. وهذا الذي والله تعالى أعلم أنه هو الراجح. Dhiiga waa xiqqoon takka qaama namarraa fuudhanii maraammaruun tun nama soomanallee waan hin cinqineef, dararaan isiin fiddullee waan hin jirreef, tun soomana humaan gootu inshaallah. Tun soomana hin balleessitu. Dhiigni fedhan asirraa haa fuudhan, fedhan asii haa fuudhan, fedhan as jala haa fuudhan. Dhiigni nama maraammaruudhaaf xiqqishoo marfeen namarraa fuudhan sun soomana waa takka illee hin godhu inshaallah. Ammoo wama soomanaa fi yeroo biroo dhiiga sirraa fuudhanuu si haa laguun afaanii si bu'uu hin qabdu. Kanuma kanaame duraanis si himee jira. Mee namni har'a jiru kun boru jiraatuu dhabuutu mala, yoo fedhe boru haajan isa hambisuutu mala. Mas'alaa bareedduu takkaa jiratu. Amma tuni balaa dhukkubaa keessaa baane amma. Bismillaahi, Rabbiin Ramadaanuma baranaa kanaan hulaa dhukkuba jedha Rabbi nurraa haa cufutu. Bara kitaabni nu wareersee bar bismillaahi maali boodilli yaa'ii kun kolkolow. Yaa akii, nuti humna dila amma asiin achiin naqi, jalaan ol naqi, gubbaan gad naqi, yoom dhaqna? Naafi ati daabboo barbaada horii hojii obboleessu akkana kanaafi wallaahi bardan wa salaaman alaa Ibraahim jechuudha. Kanuma kanaafi daangaa Rabbi isin jidduu haa kaa'u isiniif dhukkuba, wallaahi dhukkubaa wal isin agarsiisin inshaallah. Amma wanni deemtee zabana kana rakkoo taate tana qaceeloo dhaggeeffadhu. Guyyaa tokko naggaadee bilchaataa taateen inshaallah akka har'aa kaanuuf hin madaalin, naggaadee Itoophiyaan itti haajamtu ta'uu keettu mala. Akkanuma kanaafi namtichaa du'aayii godhee jabee waan takka siima. Gaafa Hayila Sillaasee sanii jaarsi biyya teenyaa kanaa lulluuqatee quufe, kanuma kanaafi isaa jiru kana akkana biifu kana mucaa walitti dhufanii, mucaan ni kaaddame, hojjaa ho'isee fi akkana godhee akkana godhee kaaddame. Mucaa du'aayii godhu seera. Akkana sii haa godhu. Akkana sii haa godhu. Amiin numa jabe, akkana sii haa godhu. Aboo, alguma Hayila Sillaasee sanuu si haa dhaalchisu. Ban namni du'aayii godhu kun waan sodaatu qabu jaynaa mire. Siruma Hayila Sillaasee sanuu si haa dhaalchisu jedhe. Tokko immoo as bira taa'a iyyaala suuqi. Eegi, mucaan kun qalbiin qabu, tanallee aamin ja'a jeje. Mucaan hunda aamin ja'ami. Mucaan kun qalbiin qabu, eegi siree Hayila Sillaasee tanallee aamin ja'a jeje. Kanuma kanaafi. Namni akka namticha sanitti yaadu yoo isin keessa jiraate, an nama akkasiin qeebalu. Har'a naafi ati yumkin faxara dhabuun ni mala, hiraanni nu qallatuun ni mala, akka feene dhabuun ni mala, ni mala kun. Ni mala, ni beeynatu. Ammoo umrii akkanumaati. Umrii akkana miizaana kana haqi uf keessaa ta'u. Dilli aalamarraa ati agartu kun. Jirri beekumsaan darajaa takkarra jiru kun. Jirri keessaa warri qabeenyaa. Keessaa warri maallaqaan amma duniyaa irratti abalu akkana tokkoffa, lammaffa, sadaffa aalamiyyan jedhanii lakkaawan kun gaafa dura maalirra kute namtichi kun jedhanii seenaa isaa yoggaa qoratte, guyyaa tokko kaartoona afatee barandarra rafee agarta. Katabi. Akkanaa keessa jira yoo feete. Takkaa'u jiruu gabbuutuu keessa ka turee jira. Kubbaa jibrirraa hodhanii dhukkee keessa ganda keessatti taphatan san agartee mun agar. Kubbaa sanirraa ka'eeti namni barka kubbaa alamaa dhaqe. Kana hogganaafi dhukkuma gandaatii fi biyyee dhiitaatuma guddatee achi dhaqee beeke. Namni akka taa'ee dhaqe ni jira, akka taa'ee kana dhaqe. Maa ustan ijoolleen tufaan kubbaa ni beektimi. Ni jira boo, namni useetuma akkanuma taa'ee samii bu'eetuma waancaa alamaa kubbaa taphatu seene ni jira. Dhukkee dhiiteeti hundi isaatu. Kanuma garaabe. Warri fiigee geeba fuudhee Itoophiyaa bashaabbashe kun ganda keessa fiigaa ture dikee gandaa keessa. Qatabi. Santu international wudiddirii aalamaa dhaqe. Hin jiru wanni lafaa ka'anii gubbarraa gad dhufan. Sunnaa rabbiitiimi. Ni hun uumne rabbiin. Namni jalaa ol guddata. Guyyaa tokko annin amana ijoollee tana keessa namni saayinsii bilchaataa ta'ee siyaasaa Itoophiyaa xabbasu. Kanuma kanaami marqu. Akka ijoollee tana keessa jiru. Kanuma kanaami namuma ammas jiru kana keessa. Namni immoo naggaadee hadhaawaa ta'ee Afrikaa qub tokko dhaabu. Namni ilmii baratee immoo kursi irra taa'ee fatwaa godhu ni jira yoon jee xiqqoo dogoggoruun kiyyallee ni malatu. Leanna waree namni amma laalu kun bahara san hin jiru namni kuni. Rabbiin ammoo alaa kulli shay'in qadiiri as keessaa nama baasuunsaa ni kajeelama. Akkanaam ijoolleeti ni kajeelama isin keessaa nama baasuun. Wama gabaabduun sii dhaama. Jiruu har'a irra jirtuun uf hin madaalin. Akka amma harkaa si qabu sii fi Rabbii beeka. Wayii harkaa si qabatu. Jiruu tee kanaan madaaltee hin kaayintu. Yaa Rabbi jannata sani jannata qiyaamaa san yaa Rabbi silaa nuti hujii teenya waan qabnu ani barandumallee taatu yaa Rabbi naa kenni jee jee. Laa du'aayii nama fashalee laa. Yaa Rabbi an barandumallee taatu. Silaa waa keessan ol seenallee jee hin kajeelu. Yaa Rabbi baranduma na kaayi. Nama du'aayii akkanaa godhu aaminillee hin jiin wajjillee hin taayin. Du'aayii maal godha kun abaarsa jira. Nama duruu sammuun isaatuu gabbuute fashale. Fashalaa kanaa du'aayiin godha jaa. Mee waan Rabbi kadhattu ati humna teetiin maa madaalta? Waan Rabbi kadhachuu jirtu isa qabu san kadhatteemi maa ufiin madaalta? Silaa an achi oliin naan hin malu baranduma kana na kaayi yoo jettu maa abaarsa moo du'aayitu? Hin aamin hin jin du'aayii kana. Siin beetin jira. Nama du'aayii akkasii godhu aaminuma hin jin jala. Amma sii galee du'aayii maal godha kun ufiifuu gabbu'ee jira haa ol ka'uu dura xiqqoo ufiifuu. Izaa sa'altumullaha fas'alul firdoosa al'a'laa. Hoggaa rabbi kadhattan jannatarraa olaanu kadhaa jee nabi humna ta'e madaalin ani ufiifuu dalagaa hin qabu ana a'aa ha kadhattu eenyu. An nama yaada du'aan deemu hin qeebalu duuba mazhaba kiyya keessa hin jiru kun walii gallee hangana fudhattee yoo galtee siga jiruu har'a jirtu nuuf hin madaalin inshallah guyyaa tokko wayii ta'uu teessa duuba nama namni itti haajamu taate kanuma kanaami ammoo tattaaffiin sirra haa jiraatu tattaaffiin guddinaa guddinni ta'anii guddatan hin jiru duniyaa keessa Digalee amma tanagaa irruman sii buusaa qaceloo dhaggeeffadhu duuba Isiin waa rakkoo lkasillee mi deemtee rakkoo taate. As-safaru min baladin ilaa baladin yakhtalifaani fi ru'yaa. Biyya takkatti imalte kaatee. Naggaadeedha. Har'a as jirta, boru achi jirta, iftaan achi jirta. Torbaan tokko duniyaa dowlaa meeqa waliin geessa. Naggaadee bilchaate taate. Kanuma kanaafi biyyi soomanatti hidhattee bitatti furtu yoo fedhe adda addatu. Kanuma kanaafi biyyi ati zuuriitti salaatte fi ta asriitti salaattu adda addatu. Kanuma kanaafi biyyi asriitti salaatte fi ta ishaa'iidhaa yoo ta subiidhaa biyya biyya. Deemsa kana keessa waan nama mudatu jira. Yeroo soomanaa wajji. Awwalan mee mas'alaa tana taswiira goona jedha. Masalaan haarawaa miti, waan har'a argamellee miti, wama durillee jiru. Walaakin lammaa tayassarat fi haadha zamani wasaa'ilul muwaasalaati meeshaan wal qunnamtii tun hoggaa karaan namni itti waliin qunnamu kun namaa laafte biyyarraa biyyatti dabruun laaftuu taate asbahat min almasaa'ili allatii ta'ummu biha albalwaa wanni tun deemtee mas'alaa Rakkoon isiidhaa nama wal geessu taate. Akka waan ammoo guyyaa keessaa argamtee fakkaate. Ammoo mas'alaan qadiima duruma jirti. Ulamaa'iin duris irratti dubbatanii jiran. Maali sun nama tokkootu biyya takka irraa takkatti imale. Biyyi tun immoo ikhtalafat ru'yatul baladi al-awwali anil baladi thaani. Biyyi namtichi itti imale tun fi biyyi namtichi irraa ka'e Argaa baatii keessatti wal dhabde biyyi lamaan tun. Baatiin amma soomanaa beek. Namtichi kun soomanaan imale. Biyyi inni irraa ka'e yoo fedhe akka nuti dhiyootna soomanne kana guyyaa salaasaa soomanne. Biyyi inni itti imale immoo arba'aa soomanne. Akkana waa kanaame qajeeloo dhaggeeffadhu inni dhufa wanni kanaa kuni. Biyyi wal dhabde. Maaltu asirratti argama? Namtichi kun ka'ee biyya tanatti hoggaa imale. Fatakhtalifu bidaayatu shahri bayna baladayn. Jalqabni baatiidhaa biyya lamaan jidduutti wal dhabe. فإذا اختلفت البداية hogga jalqabni wal dhabe ربما تختلف النهاية deemtee xumurriis wal dhabuun mala. Kanuma kanaaf eega jalqabni baatii wal dhabe xumurrisiitis wal dhabuutu mala. فقد يترتب على ذلك maaltu asirratti dhufaam أن الإنسان إذا صام مع البلد الثاني namtichi kun ka'ee biyya amma itti god itti imale tanaa wajji yoo soomana itti fufe guyyaa 31 soomanuutu itti dhufa namticha kana. Kanuma kanaami guyyaa 31 li'annuu biyya isatti dura bu'ee soomaneen biyyi inni dhufe immoo booda sooman. Yoo biyya tana wajji deeme maal ta'uu deemam? 31 soomanuu deema. Yoo fedhe ammas faallaa kanaa argama. Biyyi inni itti godaane tun ta amma inni itti imale tun dura soomante. Kana waa kanaami inni immoo booda soomane guyyaatti aanu soomane. Gaafa kana maal garam dhufe dubbiin yoo biyya sanii wajjin fura jee soomanni isaa 28 dhumuu deema. Kana waa kanaami 28 dhumuu deema soomanni isaa. Duuba baatiin guyyaa 28 duniyaarra ni jirti? Hin jirtu. Baatiin guyyaa 31 yoo ni jirti akka Islaamatti? Hin jirtu. Rakkoon asitti uumamte duuba. Mee misaaliif faman bada'a siyaama namni tokko soomana eegale fakkeenyaaf biyya Su'uuditti guyyaa sabtii eegale haa jennu. Fakkiidha. Biyya Su'uuditti guyyaa sabtii soomana eegale. Hogga soomana irraa guyyaan 10 gahe yoo'au guyyaan diiddam gahe gara Baakistaan imale. Namtichi fakkeenya fudhate. Soomana diiddam soomanee takkaa'u 10 soomanee Baakistaan imale. Hogga Baakistaan dhaqe lam yaroowil hilaala leeylata salaasiin warri Baakistaan baatii har'a guyyaa 30 kana soomanni 29 ka silaa boru 30 kana baatii arguu dhabanii soomana keenya ni guuttanna jedhanii 30 guutan. Kana kanaaf 30 guutan. Namtichi soomana Su'uuditti sabtii eegalee Baakistaan dhaqe kun yoggaa warri Baakistaan 30 guutate yoo warra Baakistaan jala deeme soomanni isaa 31 ta'e. Amma si galee soomina 31 ta'a soomanni isaa. Kuni bifa kanaani. Fakkiin lamaanii yoo linaftarid nam tokko fakkeenyaaf namni tokko biyya Su'uuditti sabtii sooman. Biyyi Misraa immoo jum'aa soomante. Kamtu duram? Misraa dura sooman. Misraa jum'aa sooman. Namtichi kun ka'eetuma gaa namtichi amma sabtii Su'uudii soomane kun biyya tiyyattiin iida godha je'ee Misraatti imale. Biyya Misraa imale. Misra immoo Su'uudii dura guyyaa Jum'aa sooman. Walammaa madaa min ashahri fi Misra 29 yawman hoggaa baatiin Misratti guyyaa 29 soomanni gahe halkan silaa boru 30 kana warri Misraa baatii arge. 29 furan jechuudha. Kana waa kanaami. Namtichi kun yoo ka'ee warra Misraa wajji fure soomni isaa akkam ta'uu deema? 28 aboo darasoonni jajjabaadha boo tamaariin. Soomana irraa aantanii jirtan waan nan mul'atu irraa ajaa'iba. Asii galee amma 28 ta'uu deema. Amma gaa su'aalli namtichi gama Baakistaan imale kun ka duraa sun Namtichi boodaa kunis fakkeenyaaf ka ka Paakistaanii imale ka 31 isa mudatu kun 31 soomana moo warra Paakistaan san wajji fura? Amma dubbiin gaa kanuma kanaami moo dura fura moo isaan jala deemee soomanni akka fedhellee ta'u haa ta'u 31 haa ta'u isaan jala deema moo lakkii an biyya teenyatti akkana agarre ani biyyi tiyya har'a furti furuun qaba jedhee fura moo akkam ta namtichi? Amma sii galee فهذا الذي ذهب إلى باكستان namtichi Paakistaanii deeme koon soomanii hoggaa warra Paakistaan wajji jenneen ree baatiin shari'atti 31 ni jirti hiijaa yoo fedhe duuba garuu garaafi duubaan akkamitti 31 soomanaa ja وهذا الذي ذهب إلى مصر خ إمale خون Aboo, soomana warra Misraa wajji soomani yoo jenneen, warra Misraa wajji furi yoo jenne, 28tti furi jechuun deemu namticha kanaan. Akkana waa kanaami. Duuba guyyaan 28 baatirraa ni jiraayya. Masalaan hunoo tana. Amma namni waggaa imale wanni inni mudatu kana mudata. Kammoo asi furtee imaltee adutti baatus ni finna yoo Rabbi fedhe. Akkana waa kanaami. Ati asi lulluqqattee Adaamatti xayyaara irra baate. Akkana waa kanaami. Yoggaa xiqqoo biyya sana achi dhooyte aduun dhufe duuba. Akkana waa kanaami. Dhamaatee bar garam deemta atiin kun amma? Kun hundi furmaanni isaanii kaayama. Gurra waa waraabu memory jabduu Rabbi si haa kennu. Dubbi jabduu naasi amma. Amma gaa namtichi asitti rakkoo seene. Maal haa goon? ذهب الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله، شيخ عبد العزيز بن باز والشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمهم الله، warri lamaan kun sheekotiin jajjabduu zabana kanaa akhiramte fuula Rabbi jiran، وجمع من أهل العلم، gareen tuutti jabduun takka warra hayyoota islaamarraa، إلى أنه إذا انتقل من بلد إلى بلد آخر، namni tokko ka'ee hogga biyya takkatti imale، فإنه يتبع البلد الذي انتقل إليه، biyyatti imale san jala deemuu qaba. Amma sii galee? Fedhu soomani 31 haa ta'u, fedhu 28tti haa ta'u, kanuma kanaame biyyatti imale san wajji deemuu qaba. Isaanii wajji soomana, isaanii wajji fura. Hattaa sooman isaa 31 illee haa ta'u, 28 illee haa ta'u, hoggaa isaanii wajji fure akkasanillee haa mudatu, jara biyyatti dhaqeessa wajji deemuu qaba. لأنه soomanni kophaa iiddi kophaa iidan hin jirtu duniyaa gubbaa. Amma si galee? Maali ragaan kanaa? Nabiin keenya akki jee صلى الله عليه وسلم: الصوم يوم تصومون والفطر يوم تفطرون. Soomanni guyyuma isin soomantan, ummata jechuudha, nam tokko kophaan soomanu. Furiinsinis guyyaa isin furtan jechuu jira. فهذا الذي ذهب إلى باكستان، namni باكستان imale kareefuu sun, hukminsa hukmi warra biyyaati, hadiisa kana qabannee jechuudha. Kana biraan ammas wanni jabaan bakka kana jiru tokkummaa islaamaa eeguutu bakka kana jira. Nam tokko luluqqa'ee akkanumatti waa fuffuruun ganda keessa ummata bal'aa keessa barbaachisaadha. Kalimaa ummataa eeguun, tokkummaa ummataa eeguun barbaachisaadha. Kanallee dabalatee sheekotiin akkas fatwaa goote. Nabiin ammas hadiisa keet صوموا لرؤيته، baatiin argamuudhaan soomana, baatiin argamuudhaan furaa jee. Namni Paakistaanitti deeme kun baatiin argamtee jirti. Eega baatiin argamte akkam ta'uu qaba namtichi kun? Warri kun yoo amma Paakistaan imale kun baatiin waan dhabamteef warri kun 30 guuttate jala deemuu isaa dirqama ta'a. Warri kun immoo baatii argee fure kamis raasuun namticha kanaaf immoo 28 dirqama warra fursan wajjin furuu qaba. Odoo baatii ufii kophaa argeewu kophaa furuu hin danda'uu jaaddu. Ati baatii ijaan gartee uummanni si didee firraa uummata wajji deemuu qabda. Akkas hin jenne dhiyootan? Akkas jenne. Wanni amma Sheekul Islaam maal jedhani, Sheekh Ibnu Baazii fi Useymiin masalaa tana keessatti daliila godhatan kun waan bareedaan misaala isiniif hin najee. Bakka kanatti nam tokkootu Bureyda bakka jedhanitti soomana hidhate. Maal jechuun? أن الإنسان لو افترض أنه صام أمسك في بريدة، soomana hidhate. Biyya inni soomanatti hidhate sa'aa 6tti magriba azaanan. Amma nuti amma akka nuti jirru kana sa'a 12 cinaa azaanii mi asitti 12 cinaa moo yoo akkam sa'a 12 jalatti magriin biyya teenyaa soomana kafurru 12 fi cinaadha. Namtichi kun ka'ee xayyaara yaabbatee karaa biyya dhihaa kana imalee hoggaa biyya san dhaqe aduun halkanirraa sa'a 2tti malee seentu. Inni eessarraa deeme? Ganda sa'a 12 cinaa yoo sa'a 12tti itti furanirraa barare. Eessa dhaqe deeme? Ta xiqqo malee guyyaan dhumee halkanirraa sa'a 2 toora sila amma nuti halkanirraa sa'a 2 taraawiya salaannu san yeroo san magriibni azaanamu yeroo san achi dhaqe deeme. Aduun guyyaa adii kana. Namtichi kun ani biyya tiyyatti sa'a 12 furanii akka biyya tiyyatti fura je'ee guyyaa nyaatamoo ummata san wajji eeggatee fura? Maal jettan amma isinuu kana? Dirqama ummata san eeggatee wajji fura. Maaliif? Halkanirraa sa'a 5illee hin taane, biyya sarra sa'a 5illee yoo dabale. Biyya san jala deemuu qaba malee biyya fi lakkaawwatuu hin qabu. Ka soomanaa kunis akkanuma. Ka iidaa fi soomana furuu fi iidaa kunis akkanuma dubbiin sheekkotiin daliilfatte sun dubbii bareedduudha haa jeetu. Biyya san jala deemuu qaba. Akkuma biyyi takka tokko soomana qabatte, biyya takkatti imalte, biyyatti imalte jala deemuun dirqamaati. Gizee soomana furiinsa iidatii fi kanallee biyya san jala deemuun dirqama. Soomana kan kee ka 28 cite san qadaa kafalta guyyaa san jechuudha. Kanuma kalaame soomana 28 cite san akkuma nama baatii dogoggoree qadaa kafaltaa jedhaniin. Gartee amma kuni waa'een isaa akkana jedhaniin. Imalti akkanaa yoo si mudatte dirqama kan kee haala kana jala deemta jechuudha. Namni xayyaaraan imalu misaaliif biyya isaa keessatti aduun seentee biyya isatti furee xayyaara yaabbatee imalee fataxluu aleehi shamsu oduma karaa deemuu aduun itti baate akkam haa ta'u namtichi kun. Akkanaan nama dhufaa bare warri imala kana imalu ni beekaa bare. An ilaa geeybii akka nama gartee rafee dammaqetti ilaa ammaa na dhiba gaafan 2007 Ameerikaa dura dhaqe. Karaan kun guyyaan guyyaa kamisaati. Kamisaa fi jum'aa karaa kanatti hin fixe ani. Kamisaa asriin asii ka'e. Kanuma kanaami. Jum'aa biyyuma Arabaatii fi biyyootuma kanarra osoo hin deemuu jum'aa karaa fixe. Zuurii salaatee asrii salaate. Yoggaan dhaqee Ameerikaa gabbu'ee imaama khuxubaa jum'aa qara'uutiin ol seene masgiida. Ani jum'aa kiyya moo fixeetiin dhufe karatti. Ilaa ammaa isa maali? Gheeybiidha moo? Aalama akkam jechuun ajaa'iba godhu jira. Guyyaan karaa fixe nin beeka fixeetiin deeme. Kunoo imaamuma minbararraa khuxbaa lamaanii qara'u jiru. Masgida ol na naqantu. Maali boo salaanni kanaa? No kanaa miti. Mucaatu karaa gammoojjii bookee kanaa dhufee dire dhawaa dhufe. Takkaa jum'aan garreen. Li'awwali mar'aa jum'aa salaatan dire dhawaa argate. Hoggaa imaamni bismillaahi rahmaani rahiim jedhee salaata ol fuudhee jum'aa qara'e aga aga jedhe inni duuba kana salaata guyyaa ol fuudhee qaraa namtichi jedhee asuma ofii wajji lolu jira ture. Afaan isaatiin naa himee mucaa xiqqaa tokko. Awwala jum'aan biyya tana dhufe akkas hin ta'e jedhu. Takkaa jum'aa biyya tana jira rabbi agarsiifne jedhu. Gaala tiifataa mi aanan dhugaa deema mucaa takkaa dhagarre. Masii galee anis akkasuma ta'e waan qabu. Isinis guyyaa tokko ta'uuf teessan. Dubbiin na mudate sun. Amma gaa namtichi kun asii furee biyya isaatti odoo deemu aduu aduu adutti dhufe duuba. Xayyaarri gaddaafaa aduu si baasa. Halkan fixxeet aduu baata bara. Halkan rabbii kana deemaa bultee sa'aa 8 halkan fixxee yoo fete aduu baata. Yoo fete guyyaa bakka takka kaatee halkan seentan mata. Akkam ta'a namtichi kun? Shari'atti akki jiru soomana ka soomanuu qabnu hanga halkaniiti. Hoggaa guyyaan asii as garagalee halkan garagalee nabiin namni soomanaa yeroon fure gahee jira. Daliilli shari'aa kanaa jira. Aduun seennaan furuu qabda. Kamaa low garabati shamsu summa sa'ida alaa jabalin nam tokko aduu furee gaara gubbaa gaara dheeraa gubbaa koree aduu arge. Wanni kanaa ni jira. Soomanni nama kanaa waa takka illee hin qabu jaaniin kanatu. Guyyaa adiidha magriiba fure kana wakaraami dantaaf xayyaarri adutti fide kana wakaraami namtichi aduu seente argee fure magriiba Soomanni isaa furiinsi isaa bakka jira dubbiin isaa tamaamii soomanni isaa. Amma sii galee falaa yajibu aleehi imsaaku imsaaka jedhanii gartee dhiiroo bakka soomanaatiin dhufee jee ganaa nyaatarraa of qusatulleen isarra dirqamaa mitiya. Wanni ilaaluu qabnu hogga fure san inni bakka inni itti fure aduun seente moo hin seenne? Bakka inni itti fureetti aduun seente. Kanuma kanaami Furiinsi namticha kanalleen sahiha akkas jedhaniin. Mas'alaan lamaanii nama tokko ka'ee imale odoo aduun hin seenin dura biyya isaatii lafaa ka'e. Garam imale? Gara dhihaa imale. Yoggaa gara aduun ammoo hogga inni biyya isarraa ka'u seenuuf waa xiqqoo hafe. San xayyaarri ka'een gara biyya dhihaa imale. Hoggaa gara biyya dhihaa imalee aduun biyya isaa sa'a jaha seenti. Sa'a 12. Odoo sa'aan 12 hin gahin daqiiqaa 10 xayyaarri isaan ka'e. Gara biyya dhihaa imale. Fakullamaa mashaa fi haadha xariiq, lakkuma gama dhihaa kana achi deemuni gama guyyaa dhufe, aduun hin seenture, aduun achii duuba. Kana wakanaaf ee miskiina namticha kana waatti nafne duuba. Kana wakanaaf aduun hin seentu. Yoom malee halkan irraa toora sa'a lamaatti sa'a 2 taa'e namtichi, aduun sa'a 2 teeyse biyya sarraa, biyya inni irraa ka'e irraa, silaa biyya inni itti ka'etti fure sa'a 2 aduun dabalatte hoggaa inni gara dhihaa imale. Namtichi kun takkaa'u sa'a 2 aduun ni jirti. Maal jennaan namticha kanaan? Aboo, harreefu biyya tiyyaa hoggaan ka'e magriba azaanuuf daqiiqaa 10 qofa hafe. Rabbi carraa kiyya godhee gaa silaa furrechitti kana kanaafi ammaree asitti hunoo sa'a 3 4 dabalate. Malli maal namticha juu kanaan? Soomana furuu hin dandeessu hamma aduun biyya ati itti imaltee sun seentutti jechuudha. Sa'a 3 ta'us, 4 ta'us, 5 ta'us. Maaliif? Rabbiin "ثم أتموا الصيام إلى الليل", hamma halkanitti soomanaa jee Rabbiin keenya. Gartee lam waan aduun hin seeniniin guyyaan hin dhumne jechuudha. Akkuma ummata biyya sanitti deemuu qaba, ammoo carraa tokko ni qaba. Carraan inni qabu, aboo, an duraanuu musaafira kana wakkanaafi amma kun carraa dhiira, tooftaa dhiiraati. An duraanuu musaafira kana wakkanaafi soomana furuun dandaya, an musaafira, maaltu kana warra haada funyoo harkisu wajjin na oofe? Aboo, deemaan galeetiin kafalaa, musaafirummaa tiyyattiin fayyadadha jee sabbar maal jedhu, sabbar shiloota kana seenee asiin cabsee soomana isaa nyaatuu ni danda'a. Hukmii musaafiraa fudhatee jechuudha. Ammoo bilaashee soomana san gadhiisuu hin danda'u, warra biyyaa eegee warra biyyaa wajji furuu qaba. Uff, aboo rabbii jee. هذا آخر النوازل. Yaa'iin sun asitti nurraa dhumte. Gana biyya isfaaltitti chibaane yoo rabbi fedhe. Masii galee 23ffaa mas'alaa bareedduudha. Waan namni soomanu jiruu isaa keessatti beekuu qabu. Wanni kun. Namni wanni kun TV Islaama irratti halkanirraa sa'a 5 deebi'a barnaamijni kuni. Kanoo kanaami namni halkan sa'a 5 eeguu danda'u yoo jiraate, baddaan tun waan eegdanitti hin fakkaatu. Gandi keenya sa'a 5 eegalaa'u beeki gaa. Kanoo kanaami. Isaaniif tamaam barnaamijni suni, isin ammoo warra baddaa kana gaa. Irra deebin isaa ammas toora subii kanas ni jira, toora asrii amma hunoo yeroo kanas ni jira irra deebini. Achirratti hordofuu dandeessan. Namni waa jalaa golomphate, namni waa waraabbatee qabu, waraabbii isaa san irra deebi'ee qaceellootti ilaaluu qaba. Anuu amma akkan jalqaba eegaleen deebii himi yoo naan jedhan, anaa'uu ni dhiba, amma isinii himi. Egaa dhugaa walii himuu mala waa qaba. Hukmii namicha 31 sanoo. Homaa rakkoon qabu sun. Rakkoon qabu sun. 31 san anaan liqimse akka manguddoon jettu gartee. Manguddoon boroggaa waa araarsuu gartee san anaan liqimse jettiin. Anaa jidduu fudhate jedhe. Suni jiddumaa liqimsan malee waa takka falan qabu sun. Gara gara. Ammoo namtichi soomanni isarra hin jiru maa tirfii fiddeef rabbi nama nazzabu achitti adda galta. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد جي. Waa'ee musaafirummaa kan keessatti biyya arabaa jiru, biyya arabaa jiru nama ta'u musaafirri keessatti magaalaa itti nyaatu sana kam ta'a? Mee waa siimu yeroo san hoggaan achi qaraasisu maaliin jedhi beeyta?